Har'a karaatti hafaare. Har'a karaatti hafaaree kan bari'uuf eeganii. Lubbuun gootaa biliqaa gaafa duutuun beekanii. Goonni biyya isaa falmee gabrummaa irraa kaasaa. Kan Oromoof wareegame goota Caaluu Hundeessaa. Meenan dubbadha waan xiqqoo ka'een dubbadha waansaa. Kan diinni baqatuu soraasaaf gaaddidduu. Tarkaaffii miila isaa kan irraa bareedu. Eeyyan kan irraa bareedu yaabbiin farda booraa. Kan sagaleen kiirolee hacee deemsi tooraa. Kan Hundeessaan dhalchee ilma guddattuu horaa. Kan hirribni hin qabne dhugaa fi haqaa fi hacee gaafa murtoo hacee gaafa xiiqii. Geerrarsi Hacaaluu kan diina waraanu. Kan lammii fayyisee saba isaa wallaanu. Kan yeedaloon isaa diina mataa dhahu. Kan walaloon isaa kokkee ulee qabee diina lafaan gahu. Kan sagaleen isaa diina mataa dhoosu. Kan rafe dammasu saba lafaa kaasu. Kan firii gabbataa dhalootaaf dabarsu. Kan haasofni afaansaa sammuuf laphee qoorsu. Kan likkiitti galche wayyaaneef nafxanyaa. Gabaabduu onnee tulluu hacee maaltu gaya. Lubbuu biliqa baatuu maafan gola naanna'aa. Geerrarsa gaafa barkumee geerrarsa gaafa adawaa. Saba koo falmee du'een eebbisaa addunyaa ta'a. Saba koo falmee du'een Usmaayyoo Musaa ta'a. Saba koo falmee du'een Taaddasaa Birruu ta'a. Waaqoo Guutufaa ta'a. Abdiisaa Aagaa ta'a. Saba koo falmee du'een Naggasaa Wagii ta'a. Jedhee kutannoon falmee falmatee falmachiisee. Alagaa garaa gubee lammiisaa gammachiise. Gaafa aariin garaasaa waadu gaafa aaree gadoodu. Gaafa imimmaan dhiisee dhiiga buhee baroodu. Dhiigni obbolaan isaa gaafa lafarra yaa'u. Gaafa diddaa agarsiisee kiichuun karchallee taa'u. Gaafas kaagoonni kun sanyii mootiin ka'ee waa'ee keenyan ba'ee. Maalan jirraan taa'ee jirraan ka'ee eessa jirtuun gahe. Eessa jirta jedhee si barbaaduuf ba'ee. Gadda nutti roobse diinnis faana dhahee. Kan kichuutti seente kiyyoo diina keessaa. Diinni jiraa keetii miti sagalee kee dheessaa. Hin sodaanne dheessine shiraataxaa kiyyoo. Diina mar'achiiste akka sa'aaf qotiyyoo. Cunqursaa ija jaamsaa akka isheen nun laalle. Lammiidhaaf wabii taate akka diinni nun nyaarre. Dhugaa saba keetii tulluutti ol baasaa. Oromoof wareegamte dhiiga kee lolaasaa. Teessee aaran galfanne gaaddisa jiidha jalaa. Oromoof otoo fiigduu jireenya maatii alaa. Ni deemtaree dhiiroo goota onneen abiddaa goota onneen ho'u. Garaan na gubatee si dhabee akkam ta'u. Bara dukkanaa sana saba keef dungoo taate. Gara barii si dhabne erga lafti bariite. Dukkana keessa nuuf ifaa dungoo bara baraa. Nutis ni baafna gumaa kee seenatu goota dhala. Seenaan immoo seenadha seena rirrimti nyaattu. Umuriin maaf gabaabbata nama Oromoon jaalatu. Tokkummaa Oromoodhaa otoo iyyaawatu waattu. Si dhabne reegoota koo biyyeen anaa nyaattu. Hin dhaammanne hin dubbanne ergaa kee ishee dhumaa. Dhimma sana kam goote Finfinneef Oromummaa. Sirraa waraabaa turre seenaa dhugaaf qulqulluu. Dhiigaan mirkaneessite daantii irra imallu. Hojjettee hojii boonsaa deemte gaatarree gootota kalee. Harka hormaa hin qabne harka Oromoo malee. Waan Oromoof irbuu wareega du'a kaashii. Akka keetti falmanii yoo du'an maal abbaashii. Ati himmoo hin duune gootaa goonni baraan faarfama. Duutiif wareegni gootaa jireenya lakkaa'ama. Kumaatamaan jiraatta onnee Oromoo keessa. Oomishtee dhaloota qaalii kaffalmatu mirga isaa. Atis kaayaa goota koo goota seenaan tubbaa. Cinaachi kee haa boqotu biyyeen sittaa salphattu gaa. Waxabajjii 22 bara 2012. Gammachuu Wandimmoo Sululta.